وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله القائل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فالله بين في هذه الآية درجة الذين آمنوا ودرجة الذين آمنوا وعلموا وتعلموا الدين. ربين آية أما قراني كان كيست دبتي كلام ساتين دبتي ور علمي إسان الرب التمنن درجة جراء الفورة ور مو رب التمنني علمي برتن صدركا جراء الفورة فقو ديمون ملي وما كيس جرر ولا قرسي. يا طالب العلم آية تفسر كنا واقع العملي تيودي بفني لالي إساتي قراتي جنان صدركان كي الفورة مدئيسي ميسا يولالو الإفتي اسم صاحب ساتوران أما اللي في البداية جراجوران أكربيني كبجا ست قدي نمني صدركا ست قدي بمجرد أن تخرج من بيت أبيك ومن بيت أمك إلالتي نمني سيك أبو أد إساك أجيلا الرئيس جلتا الرئيس كمر رالي ربيني رحمة ساكيسة سجراتي أجانب أددا رحمة سيتاسيسي كبجانبني هنكمني طالب علمي تتاسي شرف قد، وهذا شرف عظيم. ودن تلكني ربي كينيا كدن نما برتي قدانا ما تاني ربي برتي موتك آتانا ما ربي نتاسس. آمين. ربي دين كان بوتا مقام صدركا ست قده guyyaa borii kisaara rabbi nun taasise. Aamiin. Ilmiin kun akkana fil bidaaya yoo usuula qaraates yoo qur'aana qaraates bootaa sitti godhe osoo immoo baratte ahli ilmii taate akkam, osoo barattee ittiin hojjette akkam jechi rabbii dhuga. Wanni hikmaa jecha rabbii kun yoo waaqi alcamaliidhaan wal bira qabanii ilaalan akkuma inni dubbatetti argama, akka inni mul'ate. Ganaa barmaanaa isaatti barbaaduu ganaa mi akkam jechuu nama hin gaafachiisu. Rasuulillah alayhi salaatu wassalaam waan ma'anaa kana fassaru dubbatanii yarfa'u Allahu bihadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakharin. Rabbiin qur'aanuma kanaan nama garii ol fuudhee kabajaatti godhe, sadarkaatti godhe. Arrallee gaafati barattee saahiba qur'aanaa taate isan beekne isa biyyi kan kee fagoo isa eessaa eessaan jedhu namni kun ofiitti si qaba. Rabbi bootaa sitti godha, akkasitti godha, tartiiba sitti godha, sadarkaa rabbi sitti godha. Sadarkaa kee rabbi ol fuudha. Amma bari osoo xaaliba ilmiin kuni osoo xaaliba waan biraa yookaan waan duuniyaa yookaan barnoota duuniyaa ta'e namni qariyaan teessisu. Osuma firate waan biraa dhiise wallahi. Osuma firate. Ala torban lama torban sadii teessise maal ta'a? Ulfaataadhaati mee karaa barbaaddan yoo maal ta'e? Akka ilmiin kun bootaa sitti godhee tartiiba godhee sadarkaa namatti godhu ilmiin diin kuni gaafa ati rabbii jettee baratte rabbiin si wajjin jira binasri wa mahabbati. Qalbii ummataallee si laaffisu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. ويضع به آخرين لما قريم وقرآن ما كان قد بوسى. إذا لم تنتفع به، إذا لم تعمل به، إذا لم تتأدب به، يروتيني نجتي يروتيني فيدمين علمي ما كان قرآن ما كان صدر كان ما قد بوسى. نما هد ربنا جالوها باسو. أي أبلون سون كريك كنتي أبلون سون مالتي يعني بوتاتين قرآن مك مساد أقوم بربادو. طل جاتي ربي كداسك. يا رب علمي كان كيسانا باسنج. أكلمت بني إسرائيل سنة فانسلخ منها. Aayata Rabbii irraa ka luqqa'ee bahe san. Akka sana Rabbiin nun taasifne tolchi Rabbiin qaba. Hedduutu qara'ee ilmii kana keessaa luqqa'ee bahe. Hedduutu qara'ee ittiin milkaa'e. Warra qara'ee ittiin milkaa'u Rabbiin haa taasisu. Ilmiin kun immoo kan inni milkii sii ta'u waan hojjette, waan baratte hojjette. Ka Rabbiin sadarkaa isaa ol fuudha jedhee waadaa galu kuni gaafa ittiin hojjette, gaafa ittiin baratte, gaafa hojiirra oolchite. Ahlal ilmi aayata innamaa yatadhakkaru ulul albaab. Ka gorfamu warra aqlii qabu jedha bara. Ka gorfamu. Eega aayata yu'ti al-hikmata man yashaa wa man yu'ta al-hikmata faqad uutiya khayran kathiira. Innamaa yadhakkaru ulul albaab. Innamaa yatadhakkaru ulul albaab. Warri gartee gorfamu warra aqlii qabu. Aqlii qabaachuu nu barbaachisa. Tolchine waan qaraanu kan hubachuu, waan nutti himamu kan hubachuu. Warra albaaba qabaatee ittiin fayyadamu sirra Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf ilmii kana, ilmiin kun akkuma Rasuullu dubbatanii alayhi salaatu wassalaam, man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, namni Rabbiin khayrii isaa fedhe diin kana keessatti hubataa, diin kana fahamaa, muraada Rabbii nama muraada Rasuulaa fahamu isa taasisaa jedha. Yufaqihu fi ddiin jechuun ay yaj'aluhu man ya'rifu wa ya'lamu muraada Allahi wa muraada Rasuul jechuudha. Hikmaa jechuun immoo ilmii naafi'a. Ilmii naafi'a jechuun kuni wal ilmu al-muqtarinu bil khashya wat taqwa wal amal saalih kanatti ka qindaa'e. Mujarrada barachuun yoo akkanatti baratanii bilaasha dhiisanii guyyaa qiyaamaa qixaaxa namatti ta'a. Rabbi najaa nu haa baasu. Tolchaatii Rabbiin qaba. Ilmi Rabbiin khayrii nuu fedhee masmara ilmi irra nu kaa'ee eega jedhee masmara kanarraa yaa Rabbi nan kaasin jedhe tolchi Rabbiin qaba. Ilaal, man yuridillahu bihi khayran jedhe. Gaafa Rabbiin khayrii sii fedhe maal? Faqiya si taasise. Rabbiin khayrii sii fedhe masmara ilmi irra si kaa'e duuniyaan qaqqabda. Waan duuniyaa kana keessa jiru marayyuu itti qaqqabda. Kanaan yaaddee laakiin ilmichummaa kan akkamittiin baraa jedhe. Ilmiin kun immoo asbaaba hedduu sabrii barbaachisa. Beela keessa jira, rakkina keessa jira, dheebuu keessa jira, qariyaatu namaa ta'uu dida. Waa hedduutu jira laa keessa. Inni kun hin ilaalamu. Akkuma ahlal ilmi jedhan, al-ilmu laa yudraku biraahati al-jism. Qananii qalbiitiin, qananii qaamaatiin abadan ilmi itti qaqqabuu hin danda'amu. Akka Imaamu Maalik rahmatullahi alayhi, man lam yatadarrar bi talabi al-ilmi la yakunu faqihan wala aliman. Namni ilmii barbaaduudhaan hin rakkatin, hin dheebotin, hin beelayin, hin rakkatin ilmii baruu hin danda'u. Yeroo mara ka rakkina baqattu yoo ta'e, beela ka baqattu yoo ta'e, dhukkuba ka baqattu yoo ta'e, yaaddoo haadhaaf abbaatiin ka cinqamtu yoo ta'e ilmiin bara. Khalas. Nagaama? وهذا الشرف العظيم لا يدرك إلا بالصبر، وهذا العلم النافع لا يدرك إلا بطول العمر فيه. من تجرع ألم الفقر والجوع في العلم يدرك العلم. نمني لا لا ركنا لا لا بيلا علمي كيستي سبر يجل علمي تقاجر، كما قال مجاهد رحمة الله عليه. علمي كان كيستي لا لا بيلا سجرجل لا لا ركنا سنجرجل ركو يوكاو مسامنا دبما وان كتابات دبما إسار بيتتني قراني سيدروم بني halloo gogaa nyaatanii kitaaba ergifatanii silaa caammaa waan jiru lafa deemanii ilmii kanatti ga'an. Har'a immoo yoonii maatii waa xiqqoo siinuu erguu dide nuti akkam sabbarree qaraa jirra moo sabrii dhabaa jirra? Kanaaf sabbarree ilmi Rabbii haa barannu, ilmi haa qaraannu, ilmi irra haa jiraannu. Hayaata keenya kana ilmiidha haa kenninu. Yoo ilmiin baratin Akhul ilmi hayyun wa in maata. Saahibni ilmii yoo du'e si hin jira akkuma nama jiruuti. Wa akhul jahli mayyitun qabla an yudfan. Saahibni wallaalummaa osuma jiru akka waan awwaalameeti. Osuma jiru. Yaa xaalib ilmi, eega Rabbiin ija sii banee karaa ilmii kana keessa si baasee ilmiitti si baase, ilmii irraa deebiin. Dingata yookaa naannuma tokko taa'e Quraana qaraasisi, yookaa fuudha, yookaa duniyaa, yookaa maalii, yookaa makiina, yookaa biyya alaa, waa hedduutu jira. Gaa yeroo addaa har'aa kana wanni ilmii irraa nama shaagalu hedduutu jira. Yaa xalabaa keenya, yaa obboleeyyan keenya, wanni ilmii irraa nama shaagalu hedduu. Yeroo isin amma birraa kanarraa achi yaatani wanni isin qabuudha jeelaa waa dhibbatu jira. Waswaasni. ونبلوكم بالخير والشر فتنة. ربين خيري قلت لي شرين سنجر وأمران كل ولا مكوريت مكورتين وندر ربتي خلاص. كمي مكرمتي خيري كان رافتا الله أعلم. لقى كمي تكفتا الله أعلم. كل بري روبري حلقة كاميرا كيا بر قالاني يا غني قالاني بالراس نما فداتا قالاني روسو ما رابطنوس نما فداتا لقى كم كيس تكفنا لقى كم كيس بانا الله أعلم. هنافيا طالب العلم يرو الرامو واني علمي قالوا ستو نرقى. كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه: في الدنيا جنة من لم يدخلها لا يدخل جنة الآخرة. جاء دنيا كان كيسا لذة أرقل في ويتجراجل نمني جنة دنيا كان نقل سياكرا سنقلو. كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. علمي كان يجتون، علمي كان يجتون حياة قلبي، حياة أرقل فيه، جنة دنيا، بستان الدنيا، أرقل في دنيا. نمني جنة يسي الدنيا كان نرقتين جنة ساكرا اللي نرقت. قلبي كان كي يو قرآن أرقل فن، علمي ربي دين أرقل فن، سياكرا اللي نرقتون. أنا في علمي ربي دين كده قدري علمي كان. شيخ الإسلام قافيد من هدا سيننو إني دمت جناني اعتكافا كلا بريد جراني توبس جنان الحمد لله إن حبست دخلت الاعتكاف اعتكافا سين عبادة ربي نجد يعني دافا جرهدنو الحمد لله أنا في جنتي، أنا في راحة، أنا في بستاني وبستاني في صدري جن أنكم ما تشوكي سنجر يونا يتني سوا تذكركم كفجرني. وكتب في السجن مجموع الفتاوى بريسان يجيبا إيستونا من علمك أبو فايدة كبا يا طلبة ولا لا ما ولا لا تيا ربي ولا لما كتبنا نمتي كجبي فر دنياني علمي رانا ما كنتي أبوني علمي رانا ما كنتي لكن أبو متي وني علمي رانا ما كنتو يا طلبة غرغار سماتي متي وني تنقل مقام يو ملينا سيغرغارن والله قال من ديسو بي ربي تتوكل غدي مرنا غاري قبادو مرنا غاري ربي كي هدودا ilmaan dureeyyi wanni qaraanii galma gaan muraasa hin qaraanu ilmaanuma rakkataatu rakkinaa wallaansoo godhaa laalaa rakkinaa qammasaatu ilmii bari'as hin gahu. قل أن تجد في التاريخ أبناء الملوك وأبناء الأغنياء تعلموا وتفقهوا في دين الله. قليلا ونيت يرقد ilmaan mootowwanii ilmaan dureeyyiidhaa wanni ilmii rabbii baasani muraasa. Kanuma keessaa moo ibilisni nama waswaasa. Atoo kitaabna kana waddadeera maatiin sin gargaaru dandeesseen bitattu moobaayila bitataan jirtu maalirraa waa qaraataa jedhee waswaasee nama hedduu ilmirraa deebisa yaa jamaa. An xaaliba ilmiiti wannan dha. Abbaan kan kee ilmii rabbii qara'ii yoo siin jedhan kunumti sigaa alhamdulillah qofa jedha. Sana booda murannaa gaariidhaan Rabbii kee kadhuuti ilmiin maqaa. Birraa yoo deemte waan sanaan kitaaba bitadhu. Uffata bal'aa wayii dawrii bal'aa wayii bitadhu. Ilmuma Rabbii qara. Rakkini sitti mul'atin. Rakkinumti sitti mul'atin. Mashaayika hedduu argine nama khidmaa maatii takka osoo hin haajumin. Laakiin immoo nam tokko osoo immoo hin gargaarin gargaarsa Rabbii ofii qofaan. Ofumaa hojjetataa, ofumaa taabbataa, fiiggataa ilmi Rabbii baasan hedduu argina. Yoo ababbaan kana na gargaaran malee, immaammaan kana na gargaaran malee hin qara'u yoo jette ati ilmi irraa jirta. Moobaayiliidhaan miti ka qara'amu. Birriidhaan miti ka qara'amu. Rabbitti tawakkula godhi. Waman yatawakkal ala Allaahi ati yoo Rabbiif tarkaanfatte hin rakkattu. Rabbi yoo deemte hin rakkattu. Yoo immoo sheekummaa ka deemtu ta'e, duuniyaa ka deemtu yoo ta'e, birrii argadhu nan qaraa yoo jettu ta'e, ati gaafuma birrii argatte qofa qaraatta. Gaafuma birrii argatte qofa baratta. Isaan barattu. Kanaan niyyaa keessan tolchaa jabeeffadha. Awwala hayaata kee keessatti nama ilmii saahiba ilmii ta'e. Ati saahiba ilmii taana wannumti si hafe hin jiru dhageessaa. Mee Qur'aana Rabbii kana keessa yoo ilaalte ambiyoonni kun guutuun Rabbi ilmiidhaan bareechi. Mu'mintoonni faarfaman guutuun warra ilmii. Warra ilmii. Kana keessaa immoo Nabi Muusaan ilmii barbaaduudhaan nabiyyii ta'uu waliin musaafirummaa bahe. Ka Rabbiin qissaa isaadha suuraa Kahf keessatti dubbate. Nabiyyiidha. An nabiyyiidha jedhee waa tokko nagaa hin jedhu. Wanni akka ilmi nama joorsu hin jiru. Qaayidaan ilmii kun immoo yoo awwala xiqqoo sii qaraani waan fixan namatti fakkaata. Yoo immoo achi bal'isaa qaraani wallaaluman namatti mul'ata. Dhageessaa abboo. Kulliinuma barataniini hanqina ofii argaa deeman. Namni fatwaatti tolchee jajjabaa jagnoo moonyinni nama ilmiin isaa muraasaati. Namni ala sirriitti waa hubatee jedheen sodaata. Tolchee gad. Faayidaa isaa ilmii kana tolchaa baradhaa. Dingata. Yookaa da'awaa gochuu jammareera an xiqqoo see waa wayyadheera jettee ilmii karaatti hin murin. Ilmii karaatti hin murin hin gaabbite. Akka irraa miti. Kulliin nama ilmii karaatti mure wallaahi ilma gaabbaa jiraata. Fi hayaatihi yandam. Hayaata isaa keessatti hin gaabba. Ilmii kanarraa hin deebi'in. Amma nama ilmii taate barsiisuudhaa galtutti ilmii irraa hin galin. Alla siyaansii godha. Hayaata keelli Rabbi sii tolcha. Mamaata keelli Rabbi sii tolcha. Diin kana keessatti agumati diin kanaa taate Rabbi sii tolcha. Agumati taate. Faayidaa isaa ilmiin kun guutuu qaama keetti yoo itti kennite xiqqoo si obsii kenna. Ilmii itti jabaadha. Wanni ilmi achi hin jiru. Hayaan ilmi achi hin jiru. Abdullahi bin Abbaas gaafa ijoollummaa isaa wajjin ilmii taabee baratee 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 booda nama namni itti haajumu Rabbi isa taasise. Kaadhannee barannaa jennaan namni hedduun biraa didee booda namni isatti haajome inni immoo beektanii kaan dhaban. Kaadhannee barannaa yaa Ibn Abbaas jedhanii Ibn Abbaas kaadhannee barannaa jennaan eenyu sitti haajome mana gurguddaatu jira jedhanii. Inni immoo ishi jedhee dhaqee barate. Nama sheekarraa barachuudhaaf sa'aatii 6 guutuu fuuldura barrii taa'u. Amma isheen gadi ba'utti sin kaa'u. Naamusaan adabaan baratee booda guutuun biyyaadhaa kan itti haajomu Rabbi isa taasise. Yoo ati Rabbii jettee baratte guyyaa tokko namni sitti haajoma. Guyyaa tokko namni sitti haajoma. Yoo immoo diddee ilmii dhiifte ta'allam takuunu amiira wa illaa takuunu ta'allam takun amiira wa illaa takuunu hamiira. Yoo baratte Rabbi amiira si taasisa. Yookaan saayiq alhamiir taate. Akka hamiira wallaala tokko ilaa yanfa. Tolchi Rabbii kee kadhu. Ilmiin kuni fadlii akka Rabbiin asbaaba isaa laaffise gar tokkooni orma fira namaa taasise. Cinqii keessa jiru Rabbi namaa laaffisuun kun asbaaba isaa namaa laaffisuu. Yaa xaaliba ilm. ومن فضله من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا. الحمد لله. ربي هذا نتاسس. نما قمتشيس نما قمتشيس. وإن الملائكة لا تضع أجنحتها لطالب العلم رضا لما يطلب. ملائكة كو چولا فكيسي. على نيغتني دو فيلمي قروتي نانفتي قرات dhaggeeffatti. Waan inni jaallatu hojjetu jaallachuudhaaf itti naannoftee dhaggeeffatti. Yookaan karaatti yoo isaa wal geesse qoochoo gadi qabdi kabajaa isaati. Yookaan immoo irraa haftee innaan irra iyyuu deema. Fadli Rabbi. الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا عالم أو متعلم. نما برسيسو في نما دي ربي براتو مالي. يروح الراكنة كيست جهان جهان جالو دين ربي تنقبسا يوجد دين ربي جالريت علمي مخانا برات علمي كان براتو إيغا براتيمو نما برسيس. فضل علمي إيرا وانا زيت المسلمتي علمي كان لبرن جن مو برسيسو كم أقوم برني أما جا كان سفا كان يا بوتا ديم تتي أمانة تكفى زين طلاب العلم ملكني طالب علمي سر رابيك مقف نسيا لنا كبر ملكني وصي رسولات عليه الصلاة والسلام. فأحسنوا لباسكم ورحالكم حتى تكونوا في الناس كأنكم yeroo deemtanu uffanni keessa, dawriin keessa, maranni keessa tolchee bareeduu qaba. Garii wallaalaan الذي لا يعتبر بكلامه يوكا زيين قدني طالب علمي كن يوكا مرتا يوكا دورين زينة إسلام ما بريدون كني أكوان تخلفتي فكاتا قريب اللي ترك كلامه أساسا اعتبارات تنقل اعتبارات تنقل جلتان أكو فينا ما قلت قروب البرباد طالب علمي أفتا إسا بيكسسو أخلاق إسا بيكسسو كاب مرتا كنكي دوري كنكي أفتا بريدة بفا بريدة أنك بريدة سرادة بمونكم أوف مساتي متى ساتي دعوة يا طالب العلم. دعوان كوني قولي فعلي مظاهر كنا ظاهر ما قلتني akkaataa deemsaatiin uffannaatiin illee nama waama. Eega akkasitti uffatte bootaa deemtu maratti haalli kee bareedaa ta'uu qaba. Taqwaa Rabbii galaa godhachuu qabda. Wanni nuti walii dhaabnu osoo taqwaa Rabbii Rabbiin osoo dhaabnu jecha keessatti deemsa keessatti yeroo deemnu kana ganaa waa hedduun nu mudata. Waswaasatu argama. Waa hedduutu jira. Namni nan beeku hin jiru Rabbitu si beeka. Namni na argaa hin jiru, shariikni na argaa hin jiru, jarri sheekaan na quban qabanu, jarri amiiraan na quban qabanu hin jiru. Allaamul ghuyuub. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiifu al-khabiir si wajjin jira. Wa huwa ma'akum aynamaa kuntum isatu si wajjin jira. Fattaqullaha Rabbii sodaadha dhaamsa Rabbii kana jedhu. Bootaa jirru maratti Rabbii keenya sodaannu. Bootaa deemne maratti immoo da'awaa haa goonu. Gandas gadi nasihaa. Ganda galte tamma galtetti Quraana Rabbii qiraata. Haadhaaf abbaa kee Faatihaa barsiisi. Arkaanul Islaamiin barsiisi. Khayrii dubbadhu. Da'awaa godhu. Gooddanyaa kee, saahiba kee, shabaaba ijaarii gara diinii tasoo. Ummata Islaam yaa xalabata al-ilm. Amma wal bira jiraatamee bareeda jiraatama fakkaata malee yoo achi deebite shabaabni keenya salaataa jedhamu salaataa hin jiru gaaffiidha. Maal keessa jira? Kaan muuziqaatti deebi'ee hin jiru. Kaan faashinaan sobamee hin jiru. Kaan duniyaan gowwoomfamee hin jiru. Kaan immoo uummanni hin taane uummanni jallataan gowwoomsa hin jiru gosa gosa qaba gaala. Kana maraafuu dawaan maalii da'awaadha bilxikma. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. هذا كارثة. Wajaadilhum billati hiya har'a yoo dura kan almuhaawara walmunaadara ka jedhu isinii qopheessee akka bareedaadha kitaab mustaqil sila isinii dhiyeesse jedhu wanni ittiin dhiyeessan immoo rakkise hin jiru. Insha Allah fil mustaqbal kan akkaan barbaachisu akkamitti nama iqnaa gochuu dandeessa. Namatti waa himanii fudhachiisuun immoo fannii barbaachisa. Fudhachiisuu jechuun isa qalbii seensisuu harka Rabbii. Isuma waan kana dhugaadha jedhanii isa amansiisuu immoo akka barbaadu. Dhageessa? Kanaaf bootaa marattuu bootaa deemtaniitti da'awaa babbareedaa isaa godhaa, ummata ijaaraa, masjida ijaaraa, jama ijaaraa. Amma gaa yeroo yeroo birraati akkasii miti? Niyyaan maal gariin deemuudha? Akkasii miti ree? Amma wanni isin deemaa jirtan niyyaa tolfadhaa. Lidda'wa. Litta'aliim. أنتم تحملون رسالة رب السماوات إلى الناس. أما رسالة ربي قرنا ما تجي سورة دي. إن شاء الله جل. إن شاء الله. تركان في كيسن كنا تركان فردا. بكا. حتى يقول لي ديمتني واكا كسبتني كتاب بتجون كيس جراتي أهم كيس مقصودة كيسن كنا فردا. وعلى ما ملكوك إن شاء الله. قرتو كون رسالة ربي نمتي جيسفتني قرتو كون الليو وان كتابا اللي ربي سنرجع جيسة نيا كيسن بري فردا سكن. من أمني كان نيا بري فردا. مرتين كجرو ورما يا. إسا وار رسالة ربي جيسسوتي مالين نخاول ما كيس جراي جران تيري. ربي سني على آمين. ربي سني على آمين. دعواني ترتيب كبا أكاتا كبا دعواكي كيستي وننسيمو حكمة بريد دودا بفا بريد دودا بفا بريد دودا على بريد دودا نمتوا واي كانن ججيرة جچودا في جرجرورا درسوتما أكمل حكمان أكمل تنججيرة أكمل تنبرسيسة يچو غارين ساوسوات تبوته سبب دعوة سيد أرجوتا حكمانا كسين توجا أكملتني دعوان كو فرات هما أكملتني بيا كنا فرات شيء دا بربادوس بربادوس دعوة بوتا رتني بوتا ديم تمرت أمة أركان الإسلام أركان الإيمان مع ناسا أركان الإحسان معنا لا إله إلا الله فرا صلاة أهمية صلاة أهمية توحيد رتكري دابتشو تلجاتي ati kana balleessite abalu ati kana balleessite dhiiseeti ati guutummaan itti himati keessaa of ilaalaa keessaa fayyadama abbaa rabbi isa fayyada abaluun kana balleessa abaluun kana balleessa salbiyyaata namaa guuruu dhiisi salbiyyaata wallaalaa irraati ittuma himati keessatti of ilaalee rabbi isa qajeelcha insha Allah. Nama biyya kanaa fi bootaa deemu maraafatee ta'u rabbi isa taasisa. Nama ayyaama qalaa'ila deemu keessa مساجد إجاري بيا إجاري توحيد الرد توكيشما ربي الرد نما إجاري فوزي ملكي قد ديبو ربي سنة آمين تلجأ على كيسان تلفتح إله ربي صداتشو إجاو في جتشو أركو في جتشو يادو في جتشو قامو في تلجأ مانا ربي تسيكنا الله تسيكنا ناجبس يا طالب العلم أتمو في ديمان جرتو رسالة ربي بات ديما جرتا إكتو قدتو مقا حلقة كنا مقا دين مقا علمي مقا علماء مقا دين تلجيك أمانة ربي أمانة ربي أكمانا نكون سبرتين بني وياتو كنت قافة تمتات فرتم فرن وياتو كنت قافة تمتات أمانة كنا جبيب بوت هديمتي godanyaan taane wajjin hin oolin amaana rabbiiti gaasana godanyaan hin taane boyachuu goddanyaa sitti dhufu guutuu isaa diiniidhaan qabuu qabda. Haala kee bareedaan qabuu qabda malee achi si fudhatee dhaqee achi si fudhatee dhaqee achi si fudhatee dhaqee ziyaaraan siin deema jedhee bootaan taane akkasiin geessine amaana rabbi. Isa kamiyyuu ofitti fudhachuu. Laa takun daciifa. Laafa namaan ta'e ijoollee xiqqate. Laafaa bootaa fedhe namni si geessu hin ta'e jabaa ofitti fudhatee. Isa tartiibni akka hin qabne, isa salaata hin qabne, isa bootaa muuziqaa, isa bootaa khamrii, isa maalii dhorgitee gara masjidaatti. Yaa xaalib al-ilm. Hazzii addaa wayi Rabbi siif haa kennu. Hazzii addaa wannan jedhu kaati yeroo ati galte namtichi sitti yaa'ee sababa keeti masjidatti deebi'ee sababa keeti ilmiitti deebi'u qooda wayi. Garaan iyyaadha Rabbiitti deebi'u. Wuma laafa wuma laafa gariin barii nama fayyadu dhiise ofii hin fayyadu. Wanni ilmiin kun akkana caaleef beektaa sadarkumti hikumti ilmi Rabbii akkana caaleef ilmiin kun namticha fayyade nama fayyade. Sadarkaan isaa kan diin Rabbii nassar. Gariin namaa nama sin fayyadu ofi sin fayyadu. Akkasii Rabbi sin taasisu. Qooda addaa wayi tolchi Rabbiin kadhu sin. Anna siyaan siima. Gariin xaalib al-ilmi bar amma gariin darasootaa yeroo inni gale haala addaa wayitu masjida isaa keessatti mul'ata. Namni itti yaa'ee gammadee waa qara'ee waa dhaggeeffatee madrasaa ijaaree masjida ijaaree ka deebi'utu jira. Kaan immoo yoo gales waa tokko ofumaa salaatee waan qaraa'isu waan barsiisu akkasii miti. Biyyoota deemtan mara keessatti. Ganaa insha Allah. Asiini zoonii Yam keessatti yeroo soomaa akkasumas Kafaa keessa ammas immoo Wallagga ba'aaf lixa da'awaa kana irratti insha Allah wal ijaarree xalabaa naannoo sanaatii fi hattaa ganaa fuulduratti wal ijaarree mablaga jama'aan kun ittiin deemanii da'awaa godhan irratti qopheessine irratti hojjechuu qabna insha Allah. Inshallah. Ijoollee gatanii haa Abdurrazaaq ittiin deemu sana faa dabalatee maali naannoo Gambeellaa kanallee dabalate insha Allah. Inshallah. Yeroo keenya keessa khayrii hojjechuu qabna. Aga dandeenye biyyaa wal qooduun malee naannoo wal qooduun malee biyyi martuu keenya naannoon martuu keenya Rabbi irraa nu gaafata gana wallaahi gadi irraa nu gaafata. Naannoowwan islaamummaan rakkate kana yoo irratti hin hojjetin ganaa Rabbi irraa nu gaafata. Qaraanii maal gombisaatti galchinaa jiru? Keeshaatti ammaarraa biyya barsiisuudhaa miti. Diin Rabbii barsiisuudhaa miti. Kanaafuu tolchine wal ijaarre biyyoota kana irratti du'aati sirriitti da'awaa godhan ergine ijoollee fuunee shabaaba gatanii irratti qaraasimnee diin Rabbii kana. Islaamummaan nageenya. Islaamummaan tokkummaa. Islaamummaan eenyuufuu tola. Musliimaa tola, kiristaanaa tola islaamummaan. Eenyuufuu tola islaamummaa kana osoo qoratanii jedhe islaamummaa jibban kun wallaahi osoo qoratanii osoo hubatanii guutuu jaraatitti dachaa ammaa seenaa jiranii alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waan biraa qabataan jiranu bar amantaa ofii asliirra deebi'an. Kullu mawluudin yuuladu ala fitra. Namni martuu islaamummaa irratti dhalate islaamummaatti deebi'aa jira amantaa ofiitti deebi'aa jira alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isa kana irratti immoo boota raxxanii daawaa jira. Afaan keessa duudanii hin taa'ina laakiin immoo tolchaati imaamoowwan masaajidaa kana waliigaluun immoo maal daa'uma irratti mansiba isaan tuqin jala imaamummaa isa jalaan tuqin asa laachisu haa tokko xaaxaa isaanii. Tolchiyyuu hikmaadhaati. Yaa jaran khayrii isaan isinitti himan kana tol jalaa fudhaa khayrii tolchiitu akka itti himantu jira. Akka itti illee imaama qabatantu jira yaa jira. Wannichis tartiiba barbaachisa masmara barbaachisa. Isinii galaa miti dubbiin. Tokkotu iyyi. Toohinni himame. An toohida kana nan qabadhaa. Adaraa ijoolleeruma daawaa gootu akkasin imaamummaa koon tuqne adaraa maanaatti naa himaa jiru. Wallahi akkasii. Amma ammaa imaama isatu imaama. Amma ammaa. Waa tokko daawaan godhu inuma salaachisa kalas. Amma ammaa imaama. Toohidas immoo qabate. Wallahi akkas jedhe. Wallahi toohida kana nan fudhaa. Ijoolluma daawaa gootuudha adaraa imaamummaa kootu akkasiin hin muudate. Waadaa kanaan biyyi sababa isaa guutuun otoo hidhee seenee inni amma ammaa imaama ijoolleen daawaa gootu. Lamaan akkasii jira isa kanallee naaf godhu. Bifa kanaan deemtee jennaani. Da'awaan kan keessa hin najjahaa. Rabbi isinii haa taasisu. Aamiin. Kaan immoo immaammaatti gala, kaan ababbaatti gala, immaammaa keessanii, haadha abbaa keessanii. Tolchaati. Wabil waalidayni haadha abbaatti tolchaa tola olaaga. Dhaabattee kaddamuu qabdan. Haala mucaan keenya kun haala kana eessummaa argatee galee isa jedhan ta'uu qaba amaana Rabbii. Guyyaa tokko haadha kan kee of hin godhessu. Guyyaa tokko abbaa kee of hin jechisiisu. Amaana Rabbii. Mucaan keenya kun eega qareenumatti gammanne ittuma ara galfanne ka jedhan akka taatu amaana Rabbii. Ofiin beeki, ofiin hojjedhu, waan jara barbaachisu. Waan jara barbaachisu tolchiiti. Du'aayin jaraallee siif owwaatamaa. Guyyaa gaafa rakkattee tokkollee yaa Rabbi tolan haadha koo abbaa kootti oole kana yoon sii jedhee hojjedhe jettee yoo ati kadhatte ka akka asaabul gaarii san Rabbiin si owwaata. Tolchiiti. Akhlaaqa bareedaa isa haadhaaf abbaa keetti oole amaana Rabbiiti isa kana. Egaa jana biyyaa eeggachuun jana biyyaa eeggachuun amaana Rabbii isa kana tolchiiti. Ija ofii, deemsa ofii, haala ofii. Ilaa inni qe'ee kun immoo gaa namni gaan sirriitti nama beekdi ija nas nama eegdi. Sirriitti. Inni qaraame kana akkasiin hin jedhamne amaana Rabbiiti. Inni qaraame kanuma aguma kanaan inni qaraame akkasiin hin jedhamne amaana Rabbiiti. Waadaa kana fudhattaniittu? Isa asiirra amaanaan isa asiirra. Amaana Rabbiiti. Maaliif? Biyya keetiif situ inshaallah bor nuura ta'a, ifa ta'a, akka aduu ta'a. Nama akkasii Rabbi sina taasisu. Akkasitti Rabbi sina eega. Kanaaf egaa Rabbi sodaannu, haala keenyaa tolfannu, yeroo deemnu keessatti ziyyii xullaaba ilmi, shillimaata xullaaba ilmi akka ofirraan dhiifne, bootaa jirru maratti akhlaaqa keenya bareeffannu, da'awaa haa goonu, ummataa barsiifnu. Bootaa dhufnu mararraa immoo ijoollee gara ilmiitti hafe. Gara ilmiitti hafe. Bootaa Qur'aanaa hageessu. Ilmiin kun akkasiin diriira. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam laa yahdiya Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humri na'am. Amma Sheekh Abdurrazzaaq ijoollee Gambeellaa ijoollee toora 30 fidanii kitaabanii barsiisaa jiru. Rabbi irraa haa jaallatu. Isinillee naannoo adda addaa irraa fiddaniittu sheeyamsuun tokkos ijoollee kafaa hedduu fidanii jiranii hin barsiisaa jiranii Rabbi irraa haa jaallatu. Akkuma kana jamaa'aan keenya hedduunis Wallaggarraa, Shawaarraa, eessa eessarraa fidanii jiranii ka zoonii Yamis ijoollee hedduu dhufanii jiranii warri ijoollee fi fiddanii kitaabaa jirtan ilmii gurguddaa isinumaa Rabbi haa kennu. Kun immoo asbaaba fatii, asbaaba nasrii, asbaaba toohidaati. Waan xiqqaan seenu hojii guddaa walillee gargaaraati ijoollee kana yeroo dhufanii jiran wal gargaaraa barsiisaa ijoollee qur'aanaa bootaa qur'aanaa ijoollee kitaabaa as fiddanii ilmi dafanii barachuu qabu. Ganaa immoo inshaallah khaasatan ijoollee naannoo da'awaa guddaa hojomsiisu kana qur'aana la jarri fixanii jiran dafnee akkaataa da'awaa barsiifnee ijoollumti kun afaan biyya sanaatiin akka jarri deemanii da'awaa godhanii islaamummaa fi nageenya akka jarri labsan akka jarri diriirsan goona inshaallah Rabbi nuuf kenna. Hojii guddaa hojii khayrii kanarratti Rabbi nuuf laaffisu yaa Rabbi nu taasisu. Kuni nasiyaa ammaadha. Nasiyaa khaasaa waan nuti irratti dubbannutu jira. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.